ashama akam jirtu dawwattoota akka wajjantoota caalaatti hubi bakka jirtanitti nageenyi tootinaata qabu har'as akkuma kanaan dura viidiyoo haaraa viidiyoo hedduun keessan jaalattan isin qabadhee dhiyaatee jira. Viidiyoo koo har'aa keessatti wantoota baay'ee isin jaalattiinidha. Telegiraamii keessan keessatti haala kamiin namoonni guruuppii keessatti akka aadi isin goone akkamitti gochuu dandeessu isa jedhu sanaan qabdeera. Inni sadaffaan lakkoofsa bilbila keessan iddoo wacaa yookaan iddoo isinitti hin dhaga'amne keessanii duwwaa suurtan haala kamiin fiiksi gochuu akka dandeessan sitiingii bilbila keenyaa keessaa isinitti agarsiisuu ni danda'a. Inni afuraffaan Google Translate yookaan immoo telegiraamii irratti afaan barbaadaniin barreessanii translate gootanii dubbisuu akka dandeessan kan inni isin ergu kan nama ergitan haala salphaadhaan translate gootanii akka tokko dubbisuu dandeessan isin qabatee jiraachuu jechuudha. Kanaaf kallattumaan gara viidiyoo koo har'aaf qabatee isin agarsiisa. Ana wajjin bu'aa yaada qabdan laayik koomeentii jalatti na barreessuu keessa hin dagatina. Kallattumaan gara viidiyoo koo har'aatti isin dabarsa. Gara viidiyoo koo. Sitiingii keessa seenuudhaan people nearby isa jedhuun tuqtu. Kanaan keessa allow access hin gootu. Egaa allow access gootanii booda only for this device gootu sanaan booda people nearby isa jedhu san service ni godha jechuudha. Kanneen keessaa maal argattu make myself visible simur maam naga jedha. Isin garuu people nearby yemmuu yaamata allaachuwaan maatu nu. Lamisaalee lanii yaamataalee miikii, maayikii, naam naga, buruukee, naam buzuu naachuu. Isaan kanneen keessaa ilaaltanii namoota barbaadan wajjin kontaakti gochuu ni dandeessu jechuudha. Fakkeenyaaf as keessaa tokko fuudhinsitti agarsiisa. Lamisaalee handhuu sajjeedaa fayyaachuu. Lamisaalee yemmaanin liwsade. Yemmaanin liwsadeenna. Lamisaalee peevan laayik kiliiksi aragoo iyyaandaanduun yesuwaan piroofaayil maayaati ichilaallu maatu. Iyyaandaanduun piroofaayiloon ayichee. Kasoo gaa chaatii madaraga ichilaallu maalitu. Lamisaalee kafichaallu. Lamisaalee haayi indeetineeshinaan biyyee xifillataallu. Nan barreessa fi sanaan booda ishiin eeganaa dhabistiin booda salphaatti ishee wajjin kominikeetii gochuu ni danda'a jechuudha. Egaa kabajamtu daawwattoota keenya isa kana fakkaata kan biraatti ceena. Waawwaw! Kan biraa piipilii qofa osoo hin taane gurupoota naannoo keessanirra jiru akkasumas aadi gochuu kan barbaadan yoo jiraate gochuu dandeessu. Fakkeenyaaf markaatoo miiks naannoo egaa gurupii kana banee aadi gochuu ni danda'a jechuudha. Akkanatti aansuudhaan akkamitti namoonni gurupii keessatti yookaan immoo chaanalii keessatti aada akkasii hin goone jechuu akka dandeessu agarsiisa. Akkuma argaa jirtan kana sitiingii keessa seenuudhaan piraayiveesii sanaan booda gurupii ol chaanalii isa jedhu sana gochuudhaan everybody irra yoo jiraate namni kamuu gurupii yookaan chaanalii keessatti aada isin gochuu danda'a. Kanaaf nobody irra gootanii inni sadaffaan laanguujii sitiingii keessa seenuudhaan haala salphaadhaan miseejii yookaan teekistoota namni isiniif erge salphaatti tiraansileeti gootanii akka isiniif galutti dubbifattu karaa dandeenyisaniidha. Isin agarsa shawu tiraansileeti baatan isa jirsan oon gochuudhaan laanguujii barbaadan irra kaayachuudhaan haala barbaadaniin isin dubbisuu dandeessu jechuudha. Fakkeenyaaf obboleessa koo kam jirtaa yaalkuna caanni lama long breath bamaadarag namni falguun qaamaa qajiraachuu yookaan afaan barbaadan jijjiirtanii haala isin galuun dubbisuu dandeessu jechuudha. Fakkeenyaaf ingiliffarra jira afaan arabiffaatti afaan kan biraa biraatti hedduu isaatti jijjiireen itti fayyadamuu nan danda'a jechuudha. Kun maaliif fayyada? Namoonni kamuyyuu haala salphaadhaan telegiraamii irratti gaafa isin dubbisan haala salphaadhaan afaan isiniif galutti hiikkatanii dubbisuudhaaf isin fayyada jechuudha. Kanaafuu telegiraamii fiicharii kana keessa fayyadamaadha. Hedduu isin fayyada isin jedha. Kanatti aansuudhaan namoonni bilbila iddoo caacataa iddoo isin dhaqamne keessa taatanii haala kamiin nama wajjin komunitii gochuu akka dandeessan sitti agarsiisa. Sitiingii bilbila keessan keessa galuudhaan tokkoodhaan haala amma sitti agarsiisu kanaaf fayyadamaadha. Isa oonii gochuudhaan haala kanaan salphaatti